Milkiin nuufaa dhuftu isin jalaani, yaa shemama koo sin arkin balaani. Ana haa galuu baga galtan galaani, namni ka keeysaniin toluu alaani, biyya taa'ee diin barsiisuu malaani, xiqqaaf guddaa hunda dhiiraaf dhalaani. Bahaaf dhihaa hunda keessaa falaani, kan kaabaa fi kibba gubbaaf jalaani. Miilaa fardaan qilleensaa fi lafaani, urjiin diin islaam tan lafaa ifaani. Goofla maleykaa irra deemaa dhufaani, ilmi baruu fi isin jala kufaani, halkan guyyaa barumsatti fufaani, dhukkubullee majlisarraa nafaani, ooyruun isaanii kitaaba qalama akaafaani, halkan guyyaa sahaafan akaafaniin kufaani, hanga ilmi fixaanii barsiisuudhaaf dhufaani, qaawa guddaa cufaani. Hanga ilmi fixaanii barsiisuudhaaf dhufaani, qaawa guddaa cufaani. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessan Afrikaa. Mubaaraka Rabbi isin haa godhu. Amiin. Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin, salaatu wassalamu ala rasulillah. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbil arshil azim. La ilaha illallah rabbis samawati wal ardi rabbil arshil karim. Amiin. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Amiin. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamd. Amiin. La ilaha illa anta. Amiin. Rabbis samawati wal ardi. Amiin. Ya zal jalali wal ikram. Amiin. Ya qayyum. Amiin. Haa guddoo Rabbi isin haa godhu. Amiin. Sheekh Muhammad Tawfiq alhamdulillahi rabbil alamin. Biyya Gibxi irraa isaanii carraa biraallee argate Rabbi isin deebisuun biyya wareega meeqa biitti silata meeqa hiitee girgirii ajaa'ibaatti barbaadu isin deebisuun diin Rabbi kun haalan jaba. Guddina diin Rabbi irraa bareedina diin Rabbi irraa jeetii yeroo hunda isin duuba haasa'utti jira. Alhamdulillah bareedini diin Islaamaa olaantummaan diin Islaamaa olaantummaa seeraa jedhani olaantummaan diin Islaamaa haalan kabajjani. Barkaa guddaa Rabbi isin haa godhu. Amiin. Isinirratti haala kabajaan diin Islaamaa isinirratti mul'ate. Rabbi isin mallee isin haa qubsiisu. Amiin. Sun barkaa Rabbi isin haa godhu. Amiin. Akkas akka biyya fayyaddan. Biyya laan geessan ka fayyaddan. Naannoo hunda ka fayyaddan Rabbi isin haa godhu. Amiin. Bismillah Rabbi isin haa godhu. Amiin. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Ustaaz Anas Mahammadis gaa duraanillee beekamee Ustaaz Anas ma jetti ijoolleen hundi. Har'a kanarratti haalan beekame wanni inni ta'e. Biyya fiiti yaaduun naannoo ifiiti yaaduun wareegama guddaa kafalanii haalan ji'uun akkuma sheeyni keenya daa'im guddaan haalan ibse sheebiin ibse barkaa guddaa Rabbi isaan haa godhu. Rabbi isaan ammallee ol haa fuudhu. Amiin. Haalan olaantummaa kabajaa diin qabeenya ifii dura dursuu bultii ifii dura dursuu calaqqisan isaaniiti Rabbi isaan haa milkeessu. Amiin. Rabbi haga mul'isu caalaa Rabbi haa mul'isu. Amiin. Caalaa Rabbi haa mul'isu. Amiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة آمين. وقنا عذاب النار. آمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك آمين. ما تحول بيننا وبين معصيتك آمين. ومن طاعتك آمين. ما تبلغنا به جنتك آمين. ومن اليقين آمين. ما تهون به علينا آمين. مصائب الدنيا. آمين. اللهم متئنا بأسماعنا وأبصارنا آمين. وقنا أبدا ما أحييتنا آمين. واجعل الوارث منا آمين. واجعل ثأرنا آمين. على من ظلمنا آمين. وانصرنا آمين. على من عادانا آمين. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا آمين. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا آمين. ولا مبلغ علمنا آمين. ولا تسلط علينا بذنوبنا آمين. ولا يخافك فينا آمين. ولا يرحمنا آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. إمام التوفيق ربي والعفو. آمين. ربي حامل. آمين. اللي سمدتي على ليس علمي إساء. آمين. يا قدوة لقيت ربي. آمين. ربي حامل. آمين. في ألا آمين. حواس مسلمة. آمين. ربي ربي حامل. آمين. ربي حامل. آمين. ربي حامل. ربي حامل. آمين. ربي حامل. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. Yeroo godhaa amma tokko isin du'aa safararra illee jirtanii safara gaariitti illee dhiyoo jirtanii amma isin godha. Amma bisa illee safararra jirtan dhiyootara umuraa illee dhuftan. Jabduun teessan tana. Teessan nu godha. هيا صلى صلاة الله وسلم. آمين. اللهم انا نسالك باننا نشهد انك انت الله الذي لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. آمين. اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى آمين. وبصفاتك العلى آمين. وباسمك الاعظم آمين. الذي اذا دعيت به اجبت آمين. واذا سئلت به اعطيت آمين. وتغفر لنا اجمعين آمين. وترحمنا اجمعين. آمين. اللهم اغفر ذنوبنا اجمعين. آمين. اللهم فرج همومنا اجمعين. آمين. اللهم نفس كربنا اجمعين. آمين. يا ارحم الراحمين. آمين. رب دي تجند آمين. يا مراد ربنا. آمين. رب. Nurraa deebisu. Kan nuti barbaannu hunda Rabbi waliin nu haa gahu. Biyya tana hunda Rabbi biyya barakaa Rabbi haa taasisu. Biyya sana Rabbi haa milkeessu. Biyya keessa deemu jiru kana hunda Rabbi haa milkeessu. Biyya teenya walumaa galatti Itoophiyaa Rabbi haa milkeessu. Haalli biyya teenya keessa jirtu haala bareedaadha. Mijaawaadha. Mootummaa amma gartee jirtu kanallee mootummaa biyya keenya carraa bante kana islaamiin carraa bante kana carraa islaamaaf kennite kana haa bulchu. Rabbiin gartee balaa isiirraa Rabbi haa qabu. Maali namni ni'imaa akkasii takka irra galateeffatu namarraa eegama. Mootummaan ammaan tana jirtu kun haala carraa bareedaa uummata islaamaatti kennittee jirti. Da'awaa akka namni godhatan akka fedhanii barsiifatan waa hedduu takkaatu jijjiirama guddaa jira. Waan kana Rabbiin lafaa qabsiisu. Jirannoo katti hoo Rabbi na godhu. Rabbi na taasisu. Biyya teenya keessa barakaa Rabbi haa buusu. Barakaatu hedduu hin jirre barakaa Rabbi haa deebisu. Rooba kana rooba kana rooba barakaa Rabbi haa roobu. Barakaa Rabbi haa taasisu. Amma gartee uummanni hifatanii illee Rabbiin hawaalee naara Rabbi haa raawwatu. Uummanni midhaan bilchaatee hin darbaa jiran illee jala. Rabbiin akka tolu Rabbi haa godhu. Rabbiin akka tolu Rabbi haa godhu. Hawaalee naara Rabbi irraa haa godhu. Hanga oomisha walirraa wali qabatan yeroo barbaadanitti isaanii haa roobu. Yeroo gartee uummanni qofeetti Rabbiin irraa dhaabu. Akkuma samii garuu kana barakaas Rabbi haa roobsu. Akkuma samii garuu kana barakaas Rabbi haa roobsu. Dachii keessatti barakaa Rabbi haa baasu. Uummanni keenya diirri likkii jaalatan. Sirrii jaalatanii. Jaalala diin kana Rabbi warra baratu Rabbi haa godhu. Warra baratee itti hojjetu Rabbi haa godhu. Warra baratee dalagu Rabbi haa godhu. Ulamaa'ii biyyaan deemtu tanas ulamaa'ii urjii Rabbi isaan haa godhu. Ulamaa'ii rabbaaniyyoota Rabbi isaan haa taasisu. Diinuu Rabbi isaan haa ol haa fuudhu. Ulamaa'iitu biyyaan deema. Ulamaa'iitu abbaa biyyaati. Ulamaa'ii akkuma abbaa biyyaa Rabbi isaan haa taasisu. Kana caala abbaa biyyaa Rabbi isaan haa taasisu. Abbaa hawaasa Rabbi isaan haa godhu. Warra biyyaan bareedu kana Rabbi isaan haa bareechu. Riskiin isaan haa bareechu. Ilmiin bareeche riskiin isaan haa bareechu. Rabbi isaan haa bareechu. Biyyaan isaan haa bareechu. Qabeenya Rabbi barakaa Rabbi haa taasisu. Seerjaan Rabbi haa milkeessu. Isaan majlisa barakaa Rabbi haa taasisu. Isaan majlisa ulamaan isarraa oomishan Rabbi haa godhu. Ulamaan irraa oomishan Rabbi haa taasisu. Ulamaan keenya hunda Rabbi kasaanuu haa godhu. Atina fid dunya hasana. Wa fil akhirati hasana. Wa qina adhaban nar. Rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Velveti tokko sadi haa taatu. Yallaa wajjin. فلا شيخ ربنا آمين بسم الله ربنا آمين بسم الله ربنا آمين شيخ رزاق يا ربنا آمين مكان رجال رجال ربنا آمين رجال شيخ رجال رجال ربنا آمين شيخ رجال رجال ربنا آمين رجال رجال ربنا آمين رجال رجال ربنا آمين من المؤمنين رجال صدقوا ربهم بن ربنا آمين ربنا آمين ربنا آمين ربنا آمين آمين طلاب ساني خيس بركة ربي آمين hanga addunyaa irra jiraatutti addunyaa ibsee deemu Rabbi isaan haa taasisu. As gubbaa jiraachuun addunyaa faayidaa qabu Rabbi isaan haa taasisu. Nama jireenya isaanii hawaasaaf bu'aa qabu Rabbi haa taasisu. Sadarkaa isaanii Rabbi ol haa fuudhu. Diina waduna Rabbi ol haa fuudhu. Waan isaan qaban keessa barakaa Rabbi haa kaa'u. Waan isaan hin qabne Rabbi haa kennuuf. Tamkiina daareen Rabbi haa kennuuf. Jiruu isaanii Rabbi haa mijjeessu. Kusuma barakaa Rabbi haa qubsiisu. Sheekh Muhammad illee isaan illee kusuma barakaa Rabbi haa qubsiisu. Ulamoota keenya hunda Rabbi jiruu isaanii haa bareechu. Akhiraa isaanii illee Rabbi haa bareechu. Jiruu isaanii dagandalachuu Rabbi haa bareechu. Warra isaaniin biitii bareeddu Rabbi nu haa godhu. Warra isaaniin diin kanaan hawaasni diin in ifu Rabbi nu haa taasisu. Warra diin addunyaa ibsu Rabbi nu haa taasisu. Bismillah akkasii Rabbi nu haa taasisu. Harkaa isaanii duraanuu ol fuudhe ammallee Rabbi ol nu haa fuudhu. Ammallee Rabbi ol nu haa fuudhu. Biyya teenya barakaa Rabbi nu haa deebisu. Baddee isaa magaalaa waa hundaan akkuma jiru tokkoffaa Rabbi nu haa taasisu. Ammallee Rabbi ol haa fuudhu. Sadarkaa isii Rabbi ol haa taasisu. Karaamaa harargee tarraa fuudhamne Rabbi nu haa deebisu. Jimaa keenya akka dhabee bakka dhabe kanallee gatii Rabbi itti nu haa deebisu. Gatii Rabbi itti nu haa deebisu. Biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Balaa Rabbi nurraa haa qabu. Jeequmsa Rabbi nurraa haa qabu. Sadarkaa Rabbi nurraa haa qabu. Balaa lafaa lafatti samii samii Rabbi nurraa haa qabu. Namaa nama irratti jinnii jinnii Rabbi nurraa haa qabu. Nagaa ollee nagaa buluu jarraa keenya Rabbi haa godhu. Baanee fayyaan galuu jarraa keenya Rabbi haa godhu. Nagaa keenya Rabbi nu haa geebalu. Sheekota keenya jiran hunda Rabbi nu haa geebalu. Manni kun mana barakaa haa ta'u. Ilmaan mana kana gabbaan ilmaan biyya fayyadamu haa ta'ani. محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك يا نبي Ulamaa'ileen bardaaltu ambiyaa diiniif qabsaawwan halkanii fi guyyaa isaan qubsiisii meeyaa rabbi khiyyaa jannatul firdaus makaanan caaliyaa. Ulamaa'ileen bardaaltu ambiyaa diiniif qabsaawwan halkanii fi guyyaa. Isaan qubsiisi mee yaa Rabbii kiyyaa Jannatul Firdaws makaanan caaliyaa. Rakkoo qunnaman obsuumaan dabarsan halkanii guyyaa ilmii babal'isan. Umrii isaanii guutuumaan guututti din khaddamuudhaaf tansaanii lakkisan. Isaantu fide ilmii baay'ee kana biyyarra karaa biyyatti godaana. Beelaa fi dheebuu osoo nif hin jenne halkanii guyyaa owwaa fi qabbanaa. Meeqa kan lubbuun jiraachuu dadhabee biyya ari'amee bakka dhaquu dhabee gara hidhatee jiraatu agabee rakkina hedduu dabree nu dhaqqabee. Ulamaa'ileen bar dhaaltuu anbiyaa diiniif qabsaawan halkaanii fi guyyaa isaan qubsiisi mee yaa Rabbii kiyyaa jannaatul firdaws makaanan caaliyaa. Ulamaa'ileen bar dhaaltuu anbiyaa diiniif qabsaawan halkaanii fi guyyaa isaan qubsiisi mee yaa Rabbii kiyyaa jannaatul firdaws makaanan caaliyaa. Miidhaan ulamaa barnuufis miidhaadha rakkoon isaanii nu hundaaf rakkoodha. Bakka jirtani mee quba qabadha tokko tahuudhaan harka wal qabadha. Beekumsa qaban irraa haa qooddannu, taanu himamtees hojiitti haa deebifnu. Maqaa sheekootii xureessuu haa dhiisnu, isaantu kan tahan addaan haa baafannu. Jireenya sadoo lakkiisan gandatti. Rabbumaaf fileen khidmaa diin isaatiif. Ulamaa jechuun dhaaltuu anbiyaati. Isaan xuxxuquun sakkaamuu mattaati. Ulamaa'ileen teenya ifa jiruuti Allah isaan nuuf tiisi Rahmaan Rabbii yaa mootii. Ulamaa'ileen teenya ifa jiruuti Allah isaan nuuf tiisi Rahmaan Rabbii yaa mootii. Teenya Allah Rahmaan teenya Allah Rahmaan. نزل ربي نبوس عليك سرت نبوس يا نبي محمد الكتاب قرآن نبوس بالحق jechuun gorsaa fi buuse akka namni isaan gorfamuudhaaf duuba gaa quraana buuse jee.